hojii tokko minaamination wani jedhamu hin jiru. Waaqayyotti amana gaafa jedhu Waaqayyoon kun Yesuus immoo kan biraati. Abbaasaati. Abbaa gosa inni waa. Abbaan kun Yesuus immoo kan biraa Sheekh Adam muutii qabadha. Maalo balesa kochi singalu sitti banjira miti abbaan kun Yesuus immoo kan biraati goobas. Yesuus miti inni bar. Garuu hojii isaanii tokko. Hayyoon isaanii tokko. Yesuus miti ayyetole. Okay tamam. Yesuus itti amana Waaqayyotti amana gaafa jedhu Yesuus miti inni kun. No. Okay Waaqayyotti amana jedhe. Anattis amana jedhe kun ammoo Yesuus miti anatti kan jedhu kun. No. Isaan tokko mamoo garagara. Tokko isaan. Maaliif addan baasee inni anattis amana jedhe wanni tokko akkana jedhe dubbatamoo anattis jedhamoo eega tokko isaan ta'a Waaqayyotti amana anattis amana akkamiin jedhe wanni tokko. Okay inni kun isiniif baay'ee hin hubatamu maaliif yoo jettan abbaa ilma hafuura qulqulluu isaan tokko jedhama yaadni isaanii hojiin isaanii gargar miti daandii tokko deemu yaada tokko hojjetu waan wal fakkaataa hojjetu Yesuus inni jettan kuni ani ilma isaati jedhee dubbata yeroo baay'ee kan dubbatuu fi garuu waaqumadha nama fakkaateetu gara biyya lafaa kanatti ergame si kana isa wooma macaafa qulqulluun galuu fi didee kanatti macaafa qulqulluu dubbachuudhaaf nama fakkaate akka namatti lafa kanarra si gaafachuu jiraane waan kiyyanaa ta'e mee siif galuu didee midhaan teessinen jedhe inni abbaa mee mucayyoo kiyya mucaa ko inni abbaadhas gurbaa ko yaa mucaa yaa ilma nama akkisiin jedhe Waaqayyotti amanaa jedhe anattis amanaa jedhe eega tokko taane anattis amanamaa jedhe maaliif Waaqayyotti amanaa jedheetiin maadhiisuu dhabe yookaan anatti amanaa jedhee maadhiisuu dhabe maaliif Waaqayyotti amanaa anattis amanaa jedhe eega tokko ta'e maaf jecha kana fayyadame tokkodhaa yuuti jedhe kaabar hojiin isaanii tokkodhaa fi hojii isaanii tokko gargariin baanii misaan okay tamam itti buumnaayyee irra sii dabra gobaziko irra sii dabra kalaas dhiisee jira mana abbaa koo keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira jedhe mana eenyu keessa jira jedhe mana abbaa koo keessa Yesuus mana hin qabu duuba maal obboleessa koo isaan tokko jedhu kan eenyudha kan isin ammarra jiraachaa jirtan Egoy mucayyoo Yesuus mana abbaa koo keessa mana koo keessa maaf hin jenne Yesuus eega tokko taani eega Yesuus qabaate jannatti nama seessatee mana koo keessa maaf hin jenne mana abbaa koo keessa maa jedhe kootu amma wanta siin galle tokko asumaan gaaffii kee kana siin deebisa na deebise mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira iddoo sana immoo natu siniif qopheessa jedhamti mana koo keessa maaf hin jenne mana abbaa koo keessa maa jedhe ati gaito atoo isaa mormita silaa mana kan qopheessoo isa jannata sana amma eessaan itti galta musliimoon haa qopheessu adiisu rakkoon qabduuti haa qabuuti dhiisi keenya galuudha mana abbaa koo keessa jedhe mana koo keessa maa jechuudha be mana abbaa koo keessa maa jedhe ufii isaatiin qabuyyuuf immoo amma abbaan kan keessi dhalchee suni akka fakkeenyaatti Waaqayyo nama dhalchamu maal taate isaa kana fakkeenyaan godhatiin kana Waaqayyo nama walitti ba'ee eenyu wajji wal na fakkeessitu jedha Waaqayyo fakkeenya siin fudhadhee koo dhaggeeffadhu ka fakkeenya kun bar isa fakkeessaan jira miti akka fakkeenyaatti abbaan keessi dhalche jechuudha yookiin abbaan kan koona dhalche suni mana isaanii keessa dursa ormatu achi keessatti hojjetamoo anatu hojjeta mana abbaa koo keessatti fakkeenyaaf ciinii tokko yoo jiraate sargiin tokko yoo jiraate mana abbaa koo sana keessa kan namoota keessummeessoo eenyudha amma akka fakkeenyaatti manni kootii miti kaka abbaa kootiiti malee kanaaf iyyuu simoo nama ormatu keessummeessa mana sana keessatti anatu keessummeessa sileza bakka kan qopheessu sidhamtire mana sana keessatti anatu qopheessa astaa jedhee karramadee qopheessu hundumtu sidhaa jechuudha gaafa kana akkuma kana Yesuus illee mana hin qabuuti mana abbaa keessa hojjeta jechuu kan keeti mana hin qabu mana abbaa keessatti waa hojjeta jechuu keeti ati keessummeessa maashaallah fakkeenya sii fudhadheen akkas jechaan jiru abbaanis isumadha inni kun immoo
Akkuma ani mana abbaa koo keessa hojjetu sadi Yesuus illee mana abbaa keessa hojjeta malee inni hojjetaadha malee ani mana koon jedhu manni abbaa kootii mana abbaa kootiiti malee mana kootii miti. Yesuus Kiristoos mana abbaa koo keessa maa jedhe maa ofii isaatiin qabuyyuu siin jedhe gaafin keessa kana ture. Ayyatti siif ufame. Itti siif ufame. Maafin qaburee suma keessatti jannata namaa qopheessa ooti. Koi maal qopheessaa miti iddoo jireenya baay'ee jira jedhe bakka jiraatan. Otoo inni hin jiru ta'ee isinitti nan hima ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan deemaa jedhe amma. Eenyu jechuu jira barattootaan jechuu jira. Qopheessuudhaaf deemaa jedhe. Okay, yemmuu dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus iddoodhuma ani jiru isin akka jiraattaniif deebi'ee dhufeetan gara ofii koottiitti isin fudhadhaa jedhe barattootaan. Inni dhufee hin fudhanne barattoota nam tokkollee hin fudhanne Yesuus dhufee deebi'ee barattoonni guutuun du'anii dhumatan. Osoo inni dhufee hin qopheessin. Amma qopheessee geessee jedhamu qopheessee geessee jiru mana san. Yesuus. Thank you. Dhugaa rabbi awweelatti nama gaariidha. Gaaffii bareedaa siin galles na gaafachaa jirta. Siifan deemsa dhaggeeffachaa jirta. Deebi'ee dhufee hin fudhanne. Du'aniiru jarri bartoonni sun amma. Okay, amma geessee jiramu geessee jiru. Qopheessee geessee moo geessine amma. Kooyikaa siifan deemsa. Du'aniiru mitiire bartoonni kun. Harka warra akka keessanii irratti dhumanii jiru bartoonni kun jechuudha. Gaafa isaan wangeela kana jeemne gurbaa bismillah maal jedha isaa gurbaan maal fayyaa qabdaati. Peetroos Yohaannis Keessaa jiru. Sintajjeese. Intalo jallistaa mu'ata si buusa mucayyoon tun maal taate isaa? Hayyee tole ati ammas kana naa deebisi gaafeen si gaafadha naa deebisi. Qopheessee geessee jira moo geessee jiru Yesuus amma? Kooyikaa siifan deebisan jira. Erga kana amma inni Yesuus Kiristoos jechuudha. Bartoota kanaaf namoota isatti amananiif namoota daandii isaa irra adeemaniif akka inni jedhetti kan jiraataniif ammayyuu inni ganaa deebi'ee dhufeetu fudhata. Inni kun na amani persentii dhibba keessaa dhibba qabatamaadha. Barattoota iyyuu fudhanne isin fudhataa miti ani gaafii keenyaa deebisi mucaa Bartoonni hin gaafamu. Yesuus mana qopheessee geessee jira moo geessee hin jiru siin jedhe gaafii kiyya. Ganaa dhufaa siin jechaan jira. Maafirra deebitee na gaafatat. Ganaa dhufee fudhataa jechaan geessee jira moo geessee jiru mana yoo qopheessee geessee jedha. Isiniif qopheessee yeroo geesse iddoodhuma hin jiru akka jiraattaniif deebi'ee dhufe isin fudhataa jedha. Mana qopheessee geessee jira moo geessee jiru. Moo hojjechuu jira gamma. Anaanis ganaa dhufee fudhata. Immoo gara filamu dabarsa. Anaanis ganaa dhufee fudhata. Namoota isa hordofan. Mana geesse moo geessine yaa mucaan naan. Adaraa kan kee mucaan kun akka. Ganaa dhufaa siin jechaan jira gurri keessa qabdu dhagaati. Mana keessa si gaafate ani ganaa dhufaadhaa miti. Har'a bararraa fudhattanii yoo ilaaltan namoonni baay'een gaafa rakkatan gara amantii jijjiirannaa dhaqu. Mana ijaara miti isaan hafati keessa ijaaranii jiraannu sana ijaara miti bara. Inni kuni gurra keetu duudhaadha ija keetu jaamaadha tiin hubattu biyyaallo. Amma waggaa kuma namaaf wayimi waggaa kuma namaaf wayi mana kana ijaare geesse moo geessine qopheesse geesse moo geessine mana kana. Isa kanaan hafati hin beeknu mana ijaaraa jiru miti amma inni bakka sana qopheessuudha. Yoo qopheesse ila kun aslaan akka dhageeffatu kun asii. Yemmuu dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus iddoodhuma ani jiru akka isin jiraataniif deebi'ee dhufeetan gara ofii kootiitu isin fudhadhaa jedhe. Yeroo qopheessu jechuudha. Yeroo qopheessu deebi'eetiin yeroo qopheessu san dhufeetti isin fudhadhaa jedhe akka bakka ana wajjin jiraatte. Koko dhaabbadhume. Fiiwucharii dhaabbatu wanni kun. Isiniif qopheessuus jedhe. Yeroo dhaqee iddoo sana isiniif qopheessuus jedhe ila dhaggeeffadhu. Iddoodhumaa ani jiraadhu sana isinis akka jiraataniifini deebi'ee dhufeetaniin immoo gara ofii kootiitti isin fudhadhaa jedhe. Akka inni dhufu beektamu. Kanaafuu amma kanuma si gaafadhe badan. Kana sama si gaafadhe ani geesse moo geessine amma qopheesse moo qopheessine mana siin jedhe. Bismillah. Qopheessee jira. Inni dhufummoo gaafa inni dhufummoo addunyaan kun muluun ishee baduuf jira. Wantoonni addunyaa kanarra jira. Qopheessee jira. Qopheessee jiraachuu isaa ragaa kenni yalla. Qopheessee jiraachuu isaa ragaa kenni. Qopheessee jira jechaan jira miti dhaggeeffadhu isaa kanaan hafati hin beeknu siin jedheera. Qopheessuudhaaf deemee jira bakka sanaa siin jedheera. Na jalaan jajallisiin. Hagamma waggaa lamaaf wayi. Kun abjuu Yohaannis isinii barreesse waan sirriidhaatti miti. Yohaannis qofatu waan kana qabammoo. Yohaannis qofa waan kana dubbate. Wanni kun waan sirriidhaatti miti yaa mucaa keenya. Wanni kun waan sirriidhaatti miti waan isin dhamaasuudhaaf jecha barreeffame malee waan sirriidhaatti miti.
Yesuus Kootu gaaffii mana tokko qopheessuuf deemee gaafadha. jedhe. Yesuus barattoota isaa deebiin fudhanne. Yesuus hagammaa mana qopheessamu waggaa 2000 waaqa isin biratti waaqa. Garuu hagammaa mana qopheessa waggaa 2000. Maal jechuudha isaa waggaa 2000 rabbiin samiif dachii dhaggeeffadhu. Dubbii ani sitti meedha. Samiif dachii akka dhaga'uyyuu macaba keessan keessa guyyaa jahatti samiif dachii waa hunda isaa uumee jedha. Garuu ammoo isaa hagammaa mana qopheessa yaa jamaa. Laalla qopheesse xumure montuma kana. Araba Yesus dhaggeeffadhu maqaa Yesuusin gurri kee banamee haa dhaga'u sagalee Waaqayyoon jallisi. Akkasidha. Maala jallise kuni yaa mucaa namaa kuni waan sirriidhaati miti waan taane macaafa keessa irra barreeffame waan sirriidhaati miti kun waan sammuun namaa fudhattu miti kun sababni isaadha. Dittineedhaan dhaggeeffadhu fudhattee fudhadhu yoo jannata galuu barbaadde dhugaadha kun dubbiin kun dhugaadha. Dubbiin kun namatti kan barreesse qulqulluudhaan barraa'e akka quraana sanaa jinniidhaan hin barroofne waan ta'eedhaaf hin kolfiin ofitti. Quraanni jinniidhaan barraa'e falfalaa quraanni jinniidhaan barraa'e jedhu ragaan kennama gobasi ko. Bakka sana koi. Tapi ragaan kenni. Torbaatame furre. Koi si. Kira kan dah. Okay. Gaafa akkas jedhe garuu hin amantaa kiristaanota miti. Dabii kenni kijiba. Ani waan akkasiidhaan beeku. Dabii kenni kuni waan hin jirre waan kijibaadhaan kun jirta. Isaa sirriitti beektu waan nu gaafattu malee. Beektu hoo maal saati ammati dhuguma sirriitti beektu akka jinniidhaan barraa'e. Yaa ilma namaa yaa ilmoo namaa ragaa kenni siin jechuu jira inni beektaa hin beektu dhiisi. Ragaa kenni dafi. Siifan kenna rakkinaan qabuuti. Akkaan si wajjin haasa'u kana ragaa si baasee si wajjin haasa'u kana argite akkana si wajjin haasa'u kanatti akkasi taase. Intaloo jallisamoo jallistu ati takka akkasi buufnaati. Muutii irraan kaafatin ati mucaa wajjin haasa'u jira. Irraa baradha yoon bu'e immoo kalli wallaanis foonii ol labaa saattee xeeriinedha. Tarree keessan irra taa'urra mannaa yudoo jechaa. Maaliif seexana wajjin haasa'uu wayyaa dhugaa dubbachuudha afaan iyyuu. Maaliif yoo jettan bakka sana namni isinitti nageessanii dhugaa rabbii. Maal dhugaa qabda Yesuusiyyuu seexana wajjin baay'ee haasa'ee jira. Dafina kenni. Irratti hojjete malee hin cagade malee seexana dhugaa ammas ganaa deebi'ee dhufee jechuudha. Abiddatti naqeetu warra kan isaan fudhatee bakka qopheesse sanatti naquu dhufam ganaa dhufa. Dhiisi amma isa sanni simee Yesuusin fuudhee gaara irraan bahee jedha seexanni. Seexanni gaara geessee achitti waa hundatti mul'isee jedha. Sanitti deebina mee ragaa naa kennama dafii. Itti mul'ise inni uffateere Yesuus immoo gudii isaan godhe achirratti jedhu. Gudii gochuu isaa maali argitee miti seexanatu gudii isa godhe iyyuu akka jedhama seexanni maali Yesuusin ajjeesee miti. Dafii naa kenni gurbaa. Seexana miti kana ajjeesee Yesuusin ka ajjeesise isaami seexanni akka keessanii goobaziidha barka osoo seexanni isin ajjeesuu baate Yesuusin bari isinuyyuu sila hin fayyitan ture. Seexanni isin bira goobaziidha maal balleesse seexanni. Ayyee dafii naa kenni ragaa naa kenni. Yesuusitti namantuu isi jemmar ko gaaffisi gaafadhu Yesuusitti namantuu atam. Yaa gurbaa ragaa naa kenni ragaa jette kana fidi dafiiti. Dafii kenni. Koi ka barbaadaan jiranii siifan kenna ammas itti haasofne deemmalee. Barbaade kamaal waan bira maal haasofta maal narraa gochuu haasofta waan bira. Osoo seexanni hin jiraanne sila kiristaanni isaatii kanan fayyaasa isinuyyuu cubbuu irraan fayyitanii sila. Cubburraa nunoo qalbii diddiirachuudhaan fayyida isin nunoo Yesuustu nu fayyisa cubburraa isin maal akkamiin fayyitu gaaffii kana naa deemte. Seexanatu isin ajjeesee Yesuusin osoo seexanni isin ajjeesuu baate sila fayyitanii dafi naa kennime. Ishi gaaffii kan bira Maammed du'ee. Dafi naa kenni isin jedha gaaffii takka osoo hin jedhin dafi naa kenni gurbaa dafi naa kenni. Allah tanii isin namatti qabu keessan nama du'ee jechumaan hafu kana. Nunoo isa du'ee iddoo mu'ee ka'utti amanna. Yaa gogaa. Dafi waaqa jira. Allahan du'ee jira kan jedhu illee ragaa naa kenni dafiiti amma kana. Dafi ragaa kan inni lamaanuu naa kenni. Yookaan kijibduudha siin jedha akka Phaawulos kijibe sanitti kijibdee siin jedha. Phaawulos kijiba kiyyaan ulfina waaqayyo ulfina dafi naa kenni ragaa amma jette kan inni lamaanuu naa kenni. Qura'aanni jinni barreessa ka jettee fi Allahan du'ee jira ka jette illee naa kenni dafi. Dafi.
Tole koo egaa sii barbaada. Ela kun amma bira ga'uu ga'eera. Yeah. Abdi yoo jiraatte wana naa banime yookaan biliyoon naa bani. Dafa namni bira jirtanii jiru. Amma kana hin garafaani wallahi. Hin garafa boochisee gadhiisa biizinii. Malam bu'aani. Koi. Imimmaan si boochisee biizinii. Imimmaan si Abdi jirta. Imimmaan si boochisee amma kana ne garta. Wanna naa bani eskeer boqonnaa 16 naa bani abdi. Garafu wayyaadha baalagee akkana kanni. Ayyettole abdii guddisaa yeroo takka warri modeetaraadha. Mobaayilii warri. Garafa kaa Yesuus koo si garafa kaa Yesuus. Ragaa kenni gaafa jedhuun hin dide. Boqonnaa 16. Ati afaaniin na garafi Yesuus koo hojiidhaan si garafa amma koo. Koi. Amma kana si garafa biizinidha. Ayyee hawsiisi abdii lakkoofsa. Utuu lafatti na argite unaan keessaa mati nam beeka qura jedham cubbuu si gorsaa bara. Aywa, ayyee lakkoofsa abdii lakkoofsan irra. Utuu mootummaan hin jiru ta'e silaan nufi Koi gurbaame. Koi macaafa kan keessi dubbifne irra takkame. Ayyee tole. Maal jedha? Seerraa jiraatu. Maal jedha? Kun Hisqeel boqonnaa 16 lakkoofsa 5 irraa si dubbisame. Garuu ammoo irraa gadi hin bu'in ammoo Waaqayyo waan jedhame sirriitti ilaalta. Ati gaafa dhalatte sana ijaan ilaaluu waan nama jibbisiisuuf bakkeetti gatamtee malee namni siif oo'uudhaaf wanta kana keessa tokkollee siif gochuudhaaf gargaraa siif laafee hin turre jedha. Ani utuun dabruu jedha Waaqayyotu jechuu jira jamaa. Ani utuun dabruu ati dhiiga kee keessa ciiftee utuu dhidhiitattu sin arge. Ani ati dhiiga kee keessa utuma ciiftus jiraadhu sin nan jedhe. Akka muka bakkee akka ati guddattu nan godhe. Atis guddattee baay'ee miidhagde. In guntuttee jedha Waaqayyo. In guntuttee rifeensi kees in guddate. Ati garuu qullaa kee akka garaa haadha kee keessa baatetti jirta. Ani ammas otoon darbuu si ilaalee ati durba geessu jaalatamtu ta'uu kee argeen uffata koo sitti uffiseen jedha Waaqayyo. Durba jaalatamtu ta'uu kan kee arge uffata koo sitti uffiseen qullaa kee akka mul'anneef siif dhoksee si kaadhimadhee waaqa isaaniittu kaadhimataa jamaa. In kaadhimatu jira. Si kaadhimadhee ati kan koo taatee si wajjin kakutti galeeraa jedha. Ni kaa wal hidhatan. Jedhe Waaqayyo gooftaan kana dubbateeraa jedha. Kuno Waaqni kan kee akkana fakkeenya waggu dubbatu akkanatti dubbata kuno. Amma kaadhimadhee jira jedha. Si kaadhimadheeti kuno kan koo wajjin taatee akkanatti dubbatee jedha. Dayyee kuno akka saate macaafa kan kee mee deebisiisa kana kuno. Waaqayyo kuno intala qullaa argee fakkeenya dubbatu jira. Qullaa kan kee argee guntuta si argeetiin kaadhimadhee jechuu jira. Yalla deebisi nafi. Ragaan akkana deebisi. Eeshi as keessatti Waaqayyotu qullaa ta'uu ilmaan namoota arge fakkeenyaan barsiisa obboleessa koo ijji jaamaadhaan nan jedhe isa kana bara arguun dandeessan hubachuun dandeessan. Fakkeenyaan wagguu barsiisu Waaqayyo kaadhimadhee jedhee barsiisa qullaa kan kee arge ani bishaaniin si dhiqee dhiiga sirraa qulqulleessee dhagaa ejersaa si dibee uffata qullaa maal jedhe akkasuma immoo uffata maal jedhe abdi qajeelchi qabi. Uffata kuulan miidhagfame sitti nan uffisee kophee gogaa irraa hojjetame sitti nan kaa'ee jedhee dubbata. Waaqayyo wagguu fakkeenya waan dubbaadha dubbataa gurbaa. Kootu gasiin deebisa. Haleluyaa ibbalaal እንደው መሄም ማለት ነው። ይሄን ነገር ነመቱ ጩባማ ቱሬ haleluyaa ችግር የለውም amma kuni inni uffata tuwwise ayyaana siifanii kan immoo inni kun isiniif hin hubatamu jajjaamaadha gurri duudaadha hafuura qulqulluudha yoo ta'e malee lakkoofsa 13 irraa abdii onnasiis itti dubbisa akkasuma.